Nagaa fi araarri Waaqayyoo bakka jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu ani tajaajila abdiidha. Har'a sagalee Waaqayyoo kanan qabadhee isinii dhufee qajeelummaa mata duree jedhu waliin barachaa irra barumsa walitti fufiinsaati jechuudha. Qajeelummaan kan irraa jalqabne Roomee boqonnaa 3 irraa dubbifachuudhaan jalqabne yeroo darbe Roomee boqonnaa 3 lakkoofsa 10 kaaniiti kan dubbifanne 11 kaase jechuudha. Ammasiisuma dubbiseen kutaattaanu kanarraas yaadachiisa. Akkuma waliigalaatti Roomee boqonnaa 3 iddoo waa'ee qajeelummaa Waaqayyootii fi jal'ina namootaa jedha. Qajeelummaa Waaqayyoof jal'ina namootaa lafatti Phaawulos barreessu jechuudha. Egaa nuyi warra Yihudoota caalmaa qabna moore waa'uu karaa tokkollee hin qabnu. Anoo kanumaan durayyuu Yihudoonni Yihudoota warra hin ta'inii hundinuus humna cubbuu jala akka jiranii mul'iseera jedha Phaawulos. Lakkoofsa 10 irratti immoo dhaaffanni qulqullaan namni qajeelaan hin jiru, tokkollee hin jiru, namni tokkoyyuu hin hubatu, namni tokkollees Waaqayyoon hin barbaadu jedheetu namoonni hundinuu karaa Waaqayyoo irraa goraniiru. Ergaan takka warra dhimma hin baafne ta'aniiru. Namni gaarii hojjetus tokkollee hin jiru. Afaan isaaniitiin gara awwaalaba namaatti nama geessu, arraba isaaniitiin hin gowwoomsu, hadhaan marataa dhiigii isaanii jala jira jedhee jal'ina namaatii fi qajeelummaa Waaqayyoo dubbata Phaawulos. Har'a kan ilaallu qajeelummaan Waaqayyoo namaaf kenne, namaaf qopheesse, qajeelummaan Waaqayyoo nuuf qoode maal akka fakkaatu kutaa kanarraa argina. Nama ta'ee namni uumama isaatiin dhalachuu isaatii kaasee jal'aa akka ta'e yookaan immoo harrabi isaa dhiiga dhangalaasuu, garaa isaatti hammina yaadu, miilli isaa gara dhiiga dhangalaasuutti akka deemu Roomee boqonnaa 3 kun lakkoofsa 11 kaasee ka'a. Namumti jal'aan akka kana, namumti cubbamaan akka kana, namumti afaan isaatiin gara awwaalaba namaatti nama geessu akka jechummaa jechuudha. Wanta afaan namaa keessaa bahu gaariin tokko hin jiru jechuudha. Namumti kun immoo asuma Roomee boqonnaa 3 kanarra lakkoofsa 22 irraa namni Yesuus Kiristoositti amanuudhaan fuula Waaqaa duratti qajeelaan ta'a. Kanarrattis warra amanan hundumaaf garaagarummaan hin jiru. Argitanii? Namumti jal'aan kun, namumti hammina gochuudhaan beekamu kun Waaqayyo tokkicha ilma isaa gara biyya lafaatti waan ergeef namumti akkasii kun Yesuus Kiristoositti amanuudhaan qajeelaa ta'a jedha. Waan ani isin duukaa haasa'u barbaadu har'a qajeelummaan bakka lamatti qoodeen isin duukaa haasa'u barbaada. Innis qajeelummaa namaatii fi qajeelummaa Waaqayyoo. Qajeelummaa namaa gaafa jennu kan namni hojjetatee yookaan immoo kan namni yaalee, kan namni ofii isaatii bu'ee bahee fidatu jechuudha. Qajeelummaan akkasii jira onaan jettan eeyyee jira. Qajeelummaa namni rakkatee fidatu, qajeelummaa namni miixatee fidatu, qajeelummaa namni qajeelummaa kodhadhee fidatu. Sunis Isaayyaas irratti barreeffameera. Raajichi Isaayyaas gaafa dubbatu waliin dubbifanna Isaayyaas boqonnaa 64 irraa. Nuyi hundumti keenya garuu akka wanta xuraa taane qajeelummaan keenya hundinuus akka moofaa xuraa hin ta'e. Ilaarra deebiin dubbisa dhaggeeffadha. Nuyi hundumti keenya garuu akka wanta xuraa taane qajeelummaan keenya hundinuus akka moofaa xuraa hin ta'e. Nuyi hundumti keenya akka baalaan collagne, yakki keenyas akka qilleensa nu fudhatee hin adeemee dasaayyaas. Argitanii? Qajeelummaa nama. Namni qajeelummaa qaba jechuudha. Namni qajeelummaa qaba. Qajeelummaan keenya akka maalii ta'e dasaayyaas? Akka moofaa baarsaa ta'e qajeelummaan keenya. Erga qajeelummaan keenya akka moofaa baarsaa ta'e yakki keenya immoo akkam nu haa godhu? Erga qajeelummaan keenya hamma kana qajeelummaan keenya xuraa ta'e akka jechuun maal jechuudha? Namoonni baay'een ani jireenya koo eeggachaa jira, jireenya koo baay'een sirreeffadhee jiraachaa jira jedhaniyyuu isaanumti mataan isaa qajeelummaan isaanii moofaa baarsaa argate. Nuyi immoo nama ta'e namni qajeelaan hin jiru jedha Phaawulos Roomee irratti gaafa kaasu. Innumti yaaliin namni fidatu sun erga baarsaa ta'eeti inni namni dadhabummo maal? Nuyi hundumti keenya garuu wanta xuraa taane qajeelummaan keenya hundinuus. Waan isin duukaa haasa'uuf namni qajeelummaa isaatiin Waaqayyoon arguu hin danda'u. Namni qajeelummaa isaatiin Waaqayyoon beekuu hin danda'u. Qajeelummaan namaa yookaan immoo qajeelummaan inni kan namaa baay'ee balaadha. Baay'ee balaadha. Macaafa seera keessa boqonnaa 9 lakkoofsa 4 irra dubbii jiruun isinii dubbisa. Akka jedha lakkoofsa 4 kaase. Yommuu Waaqayyo gooftaan kee isaan si dura ari'ee baasu, ati immoo Waaqayyotu qajeelina koof jedhee akka ani biyya kana qabadhuuf as nagalche jettee garaa keetti yaadin. Argitanii? Yeroo Waaqayyoo diinota kee yookaan immoo yeroo Waaqayyoo warra siin morman si dura ari'ee baasu, saba Israa'eliin jedha kun, yommuu Waaqayyo gooftaan kee jara kana si dura ari'ee baasee waasii godhu. Amma namoonni gaafa waa argatan, gaafa waa qabaatan, baay'ee kadhadheen, baay'ee Waaqayyoon kadhadheen, jireenya koo eeggadheen kun naa ta'e. Waan baay'ee kadhatteef, waan baay'ee hojjatteef miti lakki baay'ee na araara isaati malee. Yeroo Waaqayyo diinota keessan si duraa oofu qajeelummaa kooti
kootiif kanana ta'een jedhin qajeelummaan namaa baay'ee bala. Namni qajeelummaa qabadhee kan inni yaadu qajeelummaan keenya gara waaqayyootti nun geessin. Qajeelummaan keenya waaqayyootti nun bun. Waaqayyoorraa nuuf ageessi. Kanaaf Museen macaafa seera keessa deebii keessatti boqonnaa 9:4 kanarratti yeroo waaqayyoo waasii godhu jechuudhaan karaa kan bira yeroo waaqayyoo waasii hojjetu baay'ee kadhadheeni baay'ee dubbiseeni baay'ee hin jedhin qajeelummaa keetiif miti kan itti tan argatu. Qajeelummaan namaa moofaa abaarsaati. Isin dhibayyoo boqonnaa 15:15 kaasee dubbi jirus nan dubbisa. Qajeelummaan namaa baay'ee balaadha baay'ee ulfaata. Qajeelummaan namaa namni qajeelaan tokkoyyuu hin jiru. Namni qajeelaan tokkoyyuu hin jiru. Dhuguma ammayyuu namni qajeelaan tokkoyyuu hin jiru. Yoo boqonnaa 15:15 kan dubbi jiruun isin dubbisa. Qajeelummaan namaa irratti. Kunoo inni qulqulloota isaayyuu hin amananne. Bantiin waaqaas ija isaa duratti qullaa'u miti erga ta'ee egaa yoos inni yakka hojjechuu akka bishaanii dheebotu hammam ciigaamaa fi mancaa'aa ta'u ree. Dhaggeeffadha. Yoo 15:17 dubbisa. Kunoo inni qulqulloota isaayyuu hin amananne waaqayyoon jedha. Bantiin waaqaas ija isaa duratti qullaa'u miti erga ta'ee egaa yoos inni yakka hojjechuu akka midhaanii dheebotu hammam ciigaamaa fi mancaa'aa ta'u ree jedha Iyyoob. Inni yakka hojjechuu akka bishaanii dheebotu akka midhaanii beelaa. Kunoo asirra jira. Hammam ciigaamaa ta'u jedha. Qajeelummaan qabeedhee kan yaadu of sossobdaa. Qajeelummaan mataa keetii. Qajeelummaan inni dhuunfaa keetii sun waaqayyootti si geessuu hin danda'u. Caalaayyuu waaqayyoorraa si fageessa. Caalaayyuu waaqayyoorraa si buta. Qajeelummaan inni kan namaa balaadha. Baay'ee balaadha. Qajeelummaa hojjetattee yookaan immoo yaaltee kan fidattu miti. Qajeelummaan Kiristoos Yesuusitti amanuu qofaan kan argamudha. Roomee boqonnaa 3:20 dubbii jiruun isinitti himu. Roomee boqonnaa 3:20 isa jiru. Namni seera eeguudhaan qajeelaa akka inni hin taane Paawuloos yeroo Roomee irratti barreessu xurutti lafa nuu ka'a. Akka jedhu Roomee boqonnaa 3:20. Egaa nama kan ta'e tokkollee wanta seerri namarraa barbaadu gochuudhaan waaqoo duratti qajeelaan ta'a. Seerri cubbun maal akka ta'e nama hubachiisa. Egaa nama kan ta'e tokkollee seera eeguudhaan waaqoo duratti qajeelaa kan ta'u tokkoyyuu hin jiru. Nama kan ta'e tokkoyyuu namni qajeelummaa mataa isaatiin waaqayyoo arguu dadhabnaan waaqayyoo ilma isaa isa qajeelaa gara biyya lafaatti jira. Namni qajeelummaa isaatiin waaqayyoon beekuu danda'eera tuute Yesuus Kiristoos dhufuun isaan barbaachisu ture. Qajeelummaan barumsa waldaa kiristaanaa keessatti irra deddeebiidhaan barannuuf dhaggeeffannu hubannu caalaayyuu jireenya keenya godhannudha. Qajeelummaan inni kan keenya qajeelummaan inni kan nama baay'ee balaadha. Namoonni gaafan yaadu ani qajeelaa dhadhanii kan isaan yaadanii amala isaanii kan namaatiin kompeerii gochuudhaan amala kee namaa wajjii wal bukkee qabdeeti ani qajeelaa dhufin jechuu dandeessa ta'a. Amalli kee namaa wajjii wal bukkee qabame tarii ija ittiin wal bukkee qabde sanaan nama caaluu dandeessa. Garuu safartuun qajeelummaa nama miti. Waaqayyoodha. Waaqayyoo qajeelaa akkuma ta'edha macaafni qulqulluun. Qajeelummaan inni nama dubbachuuf jedhu kun qajeelummaa isa kan waaqayyootti hin darbuuf jedha. Qajeelummaa waaqayyoon dubbachuuf jedha. Ija qajeelummaa waaqayyoo laalteen qajeelummaa kee gaafa laaltu qajeelinni inni kan mataa keenyaa moofaa baarsaati. Faarfannaa 14:3 dubbii jiruun dubbisa. Akka jedhu hundinuu karaarraa goraniiru. Hundinuus wal ga'anii manca'aniiru. Namni gaarii godhu tokkollee hin jiru. Lakkii tokkoyyuu hin jiru. Kuni sagalee waaqayyooti. Dubbii namaa miti. Dubbii humna hojjetuuf keessaa qabudha. Hundinuu karaarraa goraniiru. Nama ta'ee namni tokkitti ani qajeelaadha jedhu yoo jiraate qajeelummaa mataa isaa lakkaa'atu yoo jiraate dubbii kanaa dubbifata. Hundinuu karaarraa goraniiru. Hundinuus wal ga'anii manca'aniiru. Namni gaarii godhu tokkollee hin jiru. Lakkii tokkoyyuu hin jiru. Warri hamaa hojjetan hundinuu homaa hin hubataniire. Warra akkuma buddeenaa nyaatan saba koo nyaatanis waaqayyoon hin waammataniire. Jedha Iyyoob. Hundinuu karaarraa kaanneerra. Hundumti keenya yakkineerra. Hundumti keenya jalloota taaneerra. Yaaddanii inni Isaayyaas boqonnaa 64:4 irra jiru sun qajeelummaan namaa moofaa abaarsaa erga ta'e jal'ina namaa moo maal ta'u? Kana hundumaatiif deebiitu jira. Kana hundumaatiif maanni deebichi hunaan jettan qajeelummaa waaqayyooti. Inni seessarraa hunaan jettan qajeelummaa waaqayyoo. Roomee boqonnaa 1:17. Paawuloos gara warra Roomeetti gaafa barreessu akka jedha. Roomee boqonnaa 1:17. Qajeelummaa waaqayyoo namaa kennu amantiirran dhaabata. Gara amantiittis naman geessa. Kunis wangeela keessatti mul'ata. Akkuma caafamee jiru immoo namni amantiidhaan fuula waaqoo duratti qajeelaa ta'e jireenya dhugaa hin jiraata. Halleluuyaa. Qajeelummaa isa mataa kan keetii dhiisi. Obboleessa koo obboleettii koo qajeelummaa kee dhiisi irraanfadhu. Qajeelummaa kee yaadin. Qajeelummaan tokko mul'ateera. Qajeelummaan tokko waaqayyo biraa mul'ateera. Innis amantiirran dhaabata. Innis kennaa waaqayyooti.
kunu akkeedha Paulos qajeelummaa Waaqayyoo namaaf kennuwe kennaa Waaqayyooti qajeelummaan kan itti hojjetattee fiddu miti hojii kee miti qajeelummaan kadhata keetiin miti tajaajila keetiin miti waan nama biraa madduun miti kan qajeelummaa argan kennaa Waaqayyooti qajeelummaan kennaa biyya lafaa kanarra jiran keessaa kennaan tokkoffaan kennaan eebba guutuuf keessaa qabu kennaa guutuun ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos qajeelummaa kee dhiistee kennaa Waaqayyoo fudhachuu sii wayyu namni kennaa Waaqayyootiin qajeelummaa Waaqayyoo namaa kennuun fuula Waaqa duratti qajeelaa jireenya dhugaa siin jiraata Paawuloos jireenyi itti amma jirtu kun jirti jiraachaa jirtu kun hundumtisa jireenya dhugaa ta'uu dhiisuu danda'a jireenya dhugaan jireenya Yesuus Kiristoosiin of keessaa qabudha namoonni viidiyoo kana dhaggeeffattan iddoo teessan teessanii ani qajeelaa dhattee yaaddataan of sossobaa jira qajeelaan tokko qajeelinni tokko dhufeera innis ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos innis amanuu qofadha namni amantiidhaan fuula Waaqa duratti qajeelaa taa'edha Paawuloos kunis wangeela keessatti mul'ifameera haleelooya jireenya dhugaa jiraachuu barbaada jireenya dhugaa namoonni baay'een jireenya sirrii jiraachuu barbaadu jireenya sirrii dhiisi jireenya dhugaa jiraadhu jireenya sirrii namaa wajjiniin walii galuu dandeessa jireenyi dhugaan garuu Waaqayyoo wajjin wal sii galchisiisa innis kennaa Waaqayyooti namni amanuu qofaan fuula Waaqa duratti qajeelaata amanuu qofaan tarii viidiyoon kun si bira ga'ee akkamittan qajeelaa ta'a jechuu dandeessa yaaddata cubbuun koof cubbuun kee badiin koof badiin kee isa Waaqayyoorraan of hageesse caala qajeelinni nu yaannu inni kan mataa keenyaa immoo moofaa baarsaa Waaqayyootti amani Waaqayyoo qajeelina keeti amantiin keemmoo si fayyiseera humna maqaa Yesuusiin ameen.